Suuraan tun suuraa Aali Cimraan je'amti. Isiin suuraa Madiina'aati. Aayaanni isi'ii 200, lakkooysi isi'ii kan sadaffa'aati. Isiin eega suuraa Anfaalii buute. Rabbiin suuraa tana keessatti waa hedduu dubbate. Sanirraa jallina yahuuda'aati fi haala mu'mintootatii fi ammallee adaba isaaniti, akkasuma aadaa warra waa injifatuuti fi aadaa warra injifamuuti nuu dubbateeti. Eegasii galata namni qabsoo haqaa keessatti du'u qabu nuu dubbatee, akka namuu dhala'aa dhiiran galata waan dalagatee argatu'uu taa'u nuu hima. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Jalqabni dubbi'ii maqaa Rabbii gudda'aati, Rabbii qananii guddo'oo xiqqo'oon addunyaa aakhiraatti nama qananiisu. Alif laam miim. Ma'naan alif laam miim jechu'u akka qur'aanni kun qur'aanni harfii arabaa ta akka alif laam miim tanarraa walitti qabame, yoo dandeessan ka akka isaa mee fidaa je'ee Rabbiin orma kuffaaraa kan qur'aana dura dhaabbatu irra barbaaduti. Haa tayu, Rabbiitu ma'naa jecha kanaa beeka je'anii Rabbitti irkisu'uutu gaari. Allahu laa ilaaha illaa huwa alhayyul qayyuum. Rabbiin isa malee Rabbiin biraa hin jirre, jiraa dhimma yookaa amrii waan uumee hundaan dhaabbatu. Nazzala alayka alkitaaba bilhaq. Yaa ergamaa kiyya Muhammad, Rabbiin qur'aana haqaati haqaan sirratti buuse. Musaddiqan limaa bayna yadayhi. Kitaaba qur'aanaa kan kitaabban Rabbiin isa dura buuse hunda dhugoomsu. وأنزل التوراة والإنجيل من قبل. Odoo qur'aana kana sirratti hin buusin dura Rabbiin kitaaba Tawraat je'amu nabi Muusa irratti buusee, kitaaba Injiil je'amu nabi Iisa irratti buuse. هدى للناس وأنزل الفرقان. Ummata isaanitiin qajeelchu'uu jecha kitaabban san buuse, akkasuma furqaana buuse kan waa hunda adda baasu. إن الذين كفروا بآيات الله. Warri qur'aana Rabbitti kafare takkaa morome, لهم عذاب شديد. Azaaba jaba'aatu isaaniif qophaa'ee jira. والله عزيز. Rabbiin isa waan fedhu dalagu kan wanni isa dura dhaabbatuu dandayu hin jirre. ذو انتقام. Kan nama isatti balleeyse akka jaba'atti qixaaxu. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. Rabbi waa takkalleen dachii fi samii keessatti isarraa hin dhokattu. Maaliif? Waan argame hunda isaatu uume, duuba wanni inni uume akkamiin isarraa dhokatti? هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. Rabbiin isa. Gadaameysa keessatti akka fedhutti isin uume, dhiira isin godhee yookaa dhalaa isin godhee, isin diimessee takkaa isin addeeysee yookaa gurraachomsee. Laa ilaaha illaa huwa alcaziizu alxakiim. Rabbiin tokkicha waa injifatu, kan wanni inni uume akka malee hin taane. Isa malee Rabbiin biraa hin jiru. هو الذي أنزل عليك الكتاب. Rabbiin isa Qur'aana sirratti buuse. منه آيات محكمات. Qur'aana irraa aayatoota ma'naan isiidhaa namuufuu beekamuutu jira, kan ma'naa tokkicha malee ma'naan lama irraa hin beekamne. هن أم الكتاب. Aayatoonni akkanaatun isiidha tan heera Islaamaa keessatti itti irkatan, tan ma'naan aayatoota ma'naa heddu'uun maluu gara isi'ii deeffamtu. وأخر متشابهات. Aayatoota Qur'aanarraa aayatoota ma'naa takkaa ma'naan hedduun irraa beekamuutu jira, jecha tokkicha kan ma'naa hedduu qabuutu jira, kan namni hundi beekuu hin dandeenye. Akkanatti aayatoonni Qur'aanaa bakka lamatti qoodamti: aayatoota ma'naan isi'ii namuufuu dafee galu, kan wannumti takkittiin irraa beekamtuu fi aayatoota ma'naan isi'ii namatti wal fakkaatu, kan yoo ma'naa isi'ii baruu fedhan akkaan ayli'ii fi beekomsa cimaa qabaatu utti haajamsiisu. Wanni Rabbiin aayatoota akkanaa buuseef haa namni hundi dammaqee waa hunda qaqqabee laalu'uuf, takkaa waa baratu'utti jabaatu'uuf, akka waan hin beeyne gafatuu karaa nuu godhu'uuf. فأما الذين في قلوبهم زيغ. Ammoo namni yookaa jarri jallinni qalbii isaanii keessa jiru، فيتبعون ما تشابه منه. Qur'aanarraa aayatoota ma'naan isi'ii beekamu qabatuu dhiisaniiti aayatoota ma'naan isi'ii heddu'uu kan karaa haqaatii fi karaa jallina irrattillee fassaruun mijjaayu qabatan takkaa jala deeman. ابتغاء الفتنة. Wanni isaan aayatoota Qur'aanarraa aayatoota ma'naa hedduu qabu qabataniif fitnaa barbaadaf, ifii jallatanii ummata jallisuu barbaadu'uuf. وابتغاء تأويله. Ma'naa fedhanitti fassaratanii Rabbiitu akkana je'e je'anii karaa haqarraa nama maysuu barbaadaf. Ma'naa aayatoonni sun qabdu keessaa ma'naa Rabbiin itti hin fedhin irra kaayanii yaada ifii yookaa mazhaba ifii jabeeffatu'u jecha. وما يعلم تأويله إلا الله. Tafsiira aayatoota sanii Rabbumaatu beeka malee isaan hin beekan. Aayata ma'naa lamaaf malu ma'naa lamaanirraa kan itti fedhame. Rabbumaatu beeka. Warraasikuuna fil cilm, ammallee warra beekomsa keessatti akkaan cimeetu beeka. Takkaa ma'anaan isaa warri akkaan beekomsa cimaa qabu, yaquuluuna aamannaa bihi, qur'aana Rabbitti amanne, dhugoomsine. Kullun min cindi rabbinaa, qur'aana hunda Rabbiitu buuse. Aayatoonni ma'naan isi'ii namuufuu beekamtuu fi aayatoonni ma'naan isi'ii nama beekomsa jabaa qabu malee nama kaanii hin beekamne, hin mul'anne, lachuu Rabbii keenyarraa nuu dhufee. Aayatoota qur'aana Rabbii addaan hin baafnuu, hunda itti amanna je'an. Wamaa yadhakkaru illaa ulul albaab, warri kana beeku warra aylii gaarii qajeeltuu qabalee, nama biraatii miti. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا، yaa Rabbii keenya, eega nu qajeelchitee nun jallisin, eega karaa gaarii nu garsiiftee irraa nun maysin. وهب لنا من لدنك رحمة، رحمة if biraa nuu kenni yaa Rab. إنك أنت الوهاب، suma kan akkaan waa namaa kennu. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه، yaa Rabbii keenya, ati kan ilmaan namaa hunda guyyaa tokko keessatti walitti qabu, guyyaa dhufu'uu taa'u kan dhufuu isaa keessa shakkiin hin jirre, takkaa shakkiin qabu, sun guyyaa qiyaama'aati, kan wanni Rabbiin baallama seene hundi guyyaa san keessatti argamtu. إن الله لا يخلف الميعاد، Rabbiin kan baallama hin diine, kan wanni inni je'e tayuu hin oolle. إن الذين كفروا، warri Rabbitti kafare takkaa morome, لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا، hori'ii fi ilmaan isaanii waa takka isaanii hin godhan, azaaba jalaa isaan hin baasan yookaa qixaaxamu irraa isaan hin duroomsan. وأولئك هم وقود النار، jarri sun qoraan ibiddaati. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم، jarri Rabbitti kafare sun haalli isaanii akka haala warra Fir'aawnaatii fi warra isaan dura dabreeti. كذبوا بآياتنا، jarri sun nutti kafaran yookaa aayata keenyatti kafaran, moroman. فأخذهم الله بذنوبهم، duuba Rabbiin sababaa dilii isaanitiif isaan qixaaxe. والله شديد العقاب، Rabbiin kan qixaaxa jabaatu. قل للذين كفروا ستغلبون، yaa ergamaa kiyya Muhammad, warra Rabbitti kafare saniin akki jettu: lola keessatti mooyamu'uuf teessan. وتحشرون إلى جهنم، duutaniiti ibidda azaabaa keessatti guuramtan. وبئس المهاد، yaa hammenya afaa ibiddaa kan isin afattanii keessa ciiftan. قد كان لكم آية في فئتين يا ور ربت أمنه واني توت لمان تكا جد أتي أرقمه وان قرص إسني تيو وان نبي محمد dhugaa dubbatuu isin agarsiisu. Iltaqotaa kan tuutti lamaan sun wal lolu'uuf bakka Badri je'amtutti wal dura dhufte takkaa dhaabbatte. Fi'atun tuqaatilu fi sabiilillaah, tuuta lamaan sirraa takka tan Rabbii jettee loltu sun tuuta Islaamaa tan Nabi Muhammad itti mata'aati, tan nama 313 geessu. Wa ukhraa kaafira, ammoo tuutti tuun tuuta Rabbitti kafartee shayxaanaa jettee loltu, isiin tuuta Qureyshi'iiti tan lakkooysi isaanii kumatti dhiyaatu. Yarawnahum mislayhim ra'ya alcayn, kan ormi kuffaaraa sun akka ormi Islaamaa heddommina keessa lakkooysa isaanitti dachaa deebi'an argan. Wanni Rabbiin tuuta Islaamaa xiqqoo heddommeeyseef orma kuffaaraa sodaachisu'uuf. Wallaahu yu'ayyidu binasrihi man yashaa, Rabbiin nama fedhe akka fedheen jabeessa yookaa gargaar. Duuba tuuta orma Islaamaa lakkooysan ija orma kuffaaraa kan xilaata isaanii keessatti heddommeeysee sodaachisee injifachiise. Inna fi dhaalika lacibra, waan tuuta lamaan san jiddutti argame keessa gorsaatu jira. Li'ulil absaar, warra haqarraa hin gorre takkaayuu hin mayne kan ija dhugaa gartu qabuuf. Cibra jechuun gorsa, ulii jechuun warra. Zuyyina linnaasi hubbu shahawaat, waan nafseen jaalattu yookaa nafse'etti mi'aayu jaalatuun waan ilmaan namatti mi'eeyfame, namni isii namatti bareechee mi'eeyse shayxaana. Isaatu waan nafseen namaa jaalatu bareechee itti nama kaasa. Minan nisaa, wanni qalbiin namaa jaalattu sun beera fi walbaniin ilmaani dhala'aa dhiiran, والقناطير المقنطرة horii hedduu qabaatu, من الذهب والفضة ziqiyaa fi meetarra, والخيل المسومة faradoo babbareedduu qabaatu, والأنعام beeyladaa gaala, loon, re'ee hedduu qabaatu, والحرث ooyruu qonnaa qabaatu. ذلك wanni nafseen jaalattu sun متاع الحياة الدنيا mi'a addunyaati kan namni addunyaa tana keessatti walitti qabatu kan eegasanii dhumtu. والله عنده حسن المآب, Rabbiin waan kanarra gaari'ii kan hoggaa gara isaa deebi'an argatan kan dhumne if biraa qaba, sun jannataa kan qananii zalaalami'ii ta'e. Duuba aaqilli nama waan dhabamu dhiisee waan zalaalamii hafu dalagu. قل أأنبئكم بخير من ذلكم, yaa ergamaa kiyya Muhammad, warra jaalala addunyaatii du'uun wanni jettu. Yaa jaran, waan addunyaa isin jaalattan tanarra caalu isinii odeysuu yookaa himuu? Wanni sanirra caalu, للذين اتقوا عند ربهم جنات، sun jannata warra Rabbi sodaateef Rabbi biratti isaanii qophaayee taa'u. تجري من تحتها الأنهار، kan jannata masno'oo fi mana dhedheeraa qabu jala layni hedduun olii gad yaa'u. خالدين فيها، kan warri jannata san seene zalaalamii keessa jiraatu. وأزواج مطهرة، kan jannata san keessa beerri qulqulluun isaaniif jiru, beera wanni beera addunyaatti dhufu ittin dhufne kan akka dhiigaa. ورضوان من الله، ammallee jaalala jaalalarraan Rabbirraa argatan. والله بصير بالعباد، Rabbiin gabrootan isaa ni argaa, nama hundaafuu galata waan inni dalageeti kenna. الذين يقولون ربنا إننا آمنا، isaan Rabbiin qananii qopheeyseef warra yaa Rabbi, nuti si dhugoomsine, nuti si dhugoomsine, ergamaa kee dhugoomsine. فاغفر لنا ذنوبنا، dilii teenya hunda nuuf araaram. وقنا عذاب النار، عذاب ibiddaa jalaa nu baas jedhu. الصابرين، ammas isaan warra waan hamtuu hundarraa obsu, kan waan Rabbiin itti ajaje hundarratti obsu, obsee dalagu, kan balaa hundarratti obsu. والصادقين، warra waan dhuga'aa je'ee waan dhuga'aa dalagu, waan dhuga'aa yaadu. والقانتين، ammas warra waytii mara waan Rabbiin itti isaan kaase dalagu. والمنفقين، warra waan qabu kennee nama haajame gargaaru. والمستغفرين بالأسحار، warra halkan hirriiba dhiisee waytii hiraaba yaa Rabbi nuuf araarami je'aadhaa Rabbi kadhatu. شهد الله أنه لا إله إلا هو، Rabbiin akka isa malee Rabbiin biraa hin jirre mul'ise, waan tokkummaa isaa mul'isu tan inni uume tan akka dachi'ii sami'iitin waan kana uumee akka isa malee Waaqni biraa hin jirre ragaa bayee jira, kan namni inni aylii kenneef hundi argu. والملائكة، malaa'ikanis akka Rabbii tokkicha malee Rabbiin biraa hin jirre ragaa baate. وأولو العلم، akkasuma warri waa beeku hundi kan akka ambiyootaa qalbi'ii fi afaanille'een akka Rabbii tokkicha malee Rabbiin biraa hin jirre ragaa bayan. قائما بالقسط، Rabbii amrii yookaa dhimma waan uumetiin kophaa isaa dhaabatu karaa qixxumma'aatiin. لا إله إلا هو، Rabbii tokkicha malee Rabbiin biraa hin jiru. العزيز، kan injifatuu malee hin injifatan. الحكيم، kan waan miidhagu malee wanni biraa isarraa hin argamne. Darsiin 42 hangan. إن الدين عند الله، diin yookaa amantiin haqaa Rabbi biratti الإسلام، diinaa Islaamat, diinaa tokkummaa Rabbii yaadanii isaaf. Gajja'uudhati kan Rabbiin ergamoota isaa ergee gabrootan isaa barsiise. Karaan diinaa islaamaa yookaa amantii islaamaa karaa tokkummaa Rabbii yaadu'uuti, karaa tokkummaa Rabbii yaadu'uuti jecha Yahudaa fi Nasaaran yookaa ormi kiristaanaa ni beekan. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم. ور كتاب كنميف يهودا في نصارا أرمي كريستانا بيكآتي كرا دينا إسلام الرامك أمي ولا لنيمت إيقم ربين كتاب أنبياء إسان الرتبوس كيست كرا دينا هكا إسام برسيسي والتبني الرامك بغيا بينهم والتبني والحسد أوجج تكا والوانيوداف جج يو دينا إسلاما أبني متما أبنا صدآف. ومن يكفر بآيات الله نمن آية ربي مرمو كان كفروا اتآتمؤوف جرات فإن الله سريع الحساب. ربين كان يروت إقؤتي جزاء إساف قلت تكايو إساك إتآت. فإن حاجوك يا إرجماخي يا محمد يو أرمي كفارا وان دين آكي ست فالمن تكا ست فالمي فقل أسلمت وجهي لله والنجتون فولكية ربي كن معناه كنا لبوتية ربي كن جتشو وان فول دبتيف إساتك آمن مرة بكا إجتشآف. ومن اتبعني أنا في ور نت أمن هند ربي كينيف ربي كينيا إذ كنني ترى إسحاق أبن جئ أرم كفارتين. وقل للذين أوتوا الكتاب ور كتاب كنمين أكجتو ور كتاب لكنميف يهود في نصارى أرم كريستانتي والأميين أمس ور كتابهن أبنين أكجتو أميين يجون كفار عرباتي كنين مكا جبرا أأسلمتم إسلاميتني إيجا ربين خرا إسلاما إسني إبسي معناه كنا خراهك أجرتني إسلامي أبدا جتشو. فإن أسلموا جر كفاراس يو إسلاميني خرا ربي كبتا فقد اهتدوا أجمان أجيلا. وإن تولوا أمو يو إسلامي باتني إرا جرجلا آتي هرفة مالف إسلامي أولا جتي يادا إفن أجيس يوكا إفن تنكن فإنا عليك البلاغ مالف وان سر التجر وان ربين أمتت جيس سين جئ إسانت جيس خراء إسلاما نما برسيسو خراء إسلاما نما برسيسو قف دوبا كان كجيله إفماف تله أمو كان جلته إفمت بليس. والله بصير بالعباد ربين جبروتن إساء هما آتلا نأرجا. Hundaafuu jazaa waan inni dalagee isaaf deebisu'uu jiraata. Kan waan gaarii dalage gaarii argatee, kan hamtuu dalage qixaaxa mudatee. Inna alladhiina yakfuruuna biaayaati illaah, warri aayata Rabbitti kafaru moromu'uun qeebaluu dhabu'uun, ويقتلون النبيين بغير حق، warri ambiyoota Rabbii fixu haqaan mal'etti, haqaan ambiyaa ajjeesun inuman mijjaawu inuman malu. ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس، warri akkasuma warra karaa haqatti nama gorsu ajjeesu, warri ambiyoota fi warra waan gaari itti nama gorsu fixu yahuda'a. Wanni odeeffame yahudan ambiyoota 43 ajjeesu'uu kaanan, qaallonni yookaa sheekotiin isaanii 170 guyyaa isaan ambiyoota ajjeesu'uu ka'an ajjeesu irraa isaan dhoowwite. Dhoowwinaan jara ulama'aa sanis guyyuma tokkotti lafarraa fixan. فبشرهم بعذاب أليم. Duuba jara aayata Rabbitti kafaree anbiya'aa fi sheekotii haqaan mal'etti fixe san qixaaxa ibiddaa kan isaan laalessuun isaan gammachiise, qixaaxa hamaa Rabbiin isaanii qopheeyse isaan beeysise. أولئك الذين حبطت أعمالهم، jarri sun galanni yookaa sawaabni waan isaan dalaganii hundi duraa bade, sawaabni waan gaarii isaan dalagatanii hundi duraa bade, في الدنيا والآخرة، addunyaa fi aakhiraatti illee. وما لهم من ناصرين، namni isaanii dirmatee qixaaxa jalaa isaan baasu hin jiru yookaa hin argatan, hin qaban. Dars. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب، warra kitaabarraa qooda argate kanneen Tawraat Nabi Muusa irratti bu'erraa beekumsa argatan haala isaanii hin agarre? نصيبا jechuun qooda. يدعون إلى كتاب الله، kan gara kitaaba Rabbii yaamaman, kan Qur'aana qabadhaa, heera isatti dalagaa isaanin je'amu. Isaan yahudaadha. Namni yahudaadhan Qur'aana qabadhaa, waldiddaa isin jiddu'utti argamtu hunda heera Qur'aanatiin fixadhaa je'ee isaan yaame Nabi Muhammadii, nageenyi isaanirratti haa jiraatu. ليحكم بينهم، waldiddaa isaan jiddu'utti argamte akka isaan jiddu'uu deemsisuuf. ثم يتولى فريق منهم، duuba tuutti gariin isaanirraa yaaminsa Nabi Muhammad isaan yaame kana hin dhageenye, takkaan dhagayanii irraa garagalan. وهم معرضون، haqa jala deemuu diddaa isaanitiif. Ormi kitaabni kennameef kan koottaa waldiddaa teessan heera Qur'aanaa takkaa heerri Qur'aanaa isin jiddu'uu haa fixuu isaanin jennaanin didan, jarri sun orma yahuda'aati. Wanni aayanni tun buuteef nama lamaatu yahuda'arraa sharmuuxummaa yookaa gumnummaa dalagee Nabi Muhammad irratti. Isaan kasasan. Duuba nabi Muhammad waan jarri lamaan sun eeguma fuudhee sharmuuxummaa dalageef jecha akka dhagaadhan tumamanii ajjeefaman itti mure. Itti murraan lakkii waan qur'aanni nutti mure kana hin fudhannu, kitaaba keenyarra wal geessinaa je'anii didan. Hoggaasan nabi Muhammad kitaabni keessanis akkanuma isinitti muraa je'een jennaan lakkii je'an. Jennaan nabi Muhammad mee kitaaba keessan Tawraat fidaa je'een. Hoggaa fidanii dubbisan yookaa qara'an wanni argan akka heerri kitaaba isaanii jara lamaan sanitti ajjeechaa muru. Akkasitti ajjeechan isaanitti muramtee ajjeefaman. Duuba hoggaasan ormi Yahudi'ii murtii tanarraa dallanan takkaayuu fudhatuu didan. Dhaalika wanni isaan murtii qur'aanaa didaniif بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات. سببا إسان ibiddi guyyaa xiqqaa lakkaawamaa malee nun tuqu jechaa yaadaniifi. Guyyoonni isaan isa keessa ni gubannaa eegasii ibiddi nun tuquu yaadan guyyaa 40 kan isa keessa abbootin isaanii dibicha tokkoon Rabbi je'anii gabbaran. Duuba ibiddi yeroo hangas malee nun tuquun isaan je'an khijiba. وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون. وان كجباتا إسان أوفنت إسان قوومسي كراهة أرى إسان جلسي يوكا ميس. guyyaa 40 malee odoo cubbuu feetee dalayne hin gubannu jechuu isaanii khijiba rabbirra kaayani malee waan rabbiin je'ee miti. فكيف إذا جمعناهم جر أكنت الدنيا أردت خجب رب الرخايسون ليوم لا ريب فيه قاف قياك يا ماء كان وفين سئسا كيس شكين هنجر وفيه قياسا كيستي هند إساني ولتك أبني ووفيت كل نفس ما كسبت. نمني هند وان دلقي أرجت همتو تيو تلتو تيو ور كتابك أبو تيو كان هنك أبن تيو كان نمو وان الدنيا أردت دلقي افدرت أرض وهم لا يظلمون. كان نمني tokkolleen guyyaa san keessa hin miidhamne waan gaarii inni addunyaa irratti dalage duraa irqisuun waan hamtuu inni dalage itti ida'uudhan nam tokko hin miidhamne. Kan namuu waan gaarii dalage irratti galata argatu kan waan hamtuu dalage irratti qixaaxamu. Gaafa guyyaan akkasii sun dhufe mee ormi Yahudaa kan ibiddi yeroo xiqqoo malee nun gubu je'ee dilii dalagu akkam tay'uu jiraata. Qul illaahumma maalikal mulk yaa waaqa mootummaan teeti ji tu'til mulka man tashaa mootummaa nama feeteef kennita dabroottan keetirra. وتنزع الملك ممن تشاء أكسما نما فيت الراموت ما فوت نما فيت شومت نما فيت شومتتي نما فيت شارت وتعز من تشاء نما فيت قدفت موتما كنتيفي وتذل من تشاء نما فيت موتما الرافوتي تكيستا بيدك الخير والنقار هرككي كيس جرت والنتكلين تنسي أتشتتات هنجرت إنك على كل شيء قدير يا رب أتي كان درت دنديو تكا دنديتي قوتوك أبو تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل أتي هل كان قيا كيس سينسفت قيا هل كان كيس سينسفت هل كان قيا كيس سينسسون أكسما قيا هل كان كيس سينسسون وان تنرى إرأته كانت إدأ وان ساعة هل كان إرأته ساعة قيأت إدأ وان ساعة قيأر إرأته ساعة هل كانت إدأ وتخرج الحي من الميت يا ربي يا ربي خير أتي واللبوك أبو واللبوك أبن الراء أومت وان جرادة وان دعاء الراء أومت أكا المنما بشان تيرا ألا الراء أومؤ كان قداميس هذا كيست فون تيرا لبو اتقوئي أومؤ أكا lukkuu killeedharraa uumu'u akka raammoo foonirraa uumu'u وتخرج الميت من الحي akkasuma yaa rabbi ati waan du'aa waan jira'arraa baafta yookaa uumta sun akka killee lubbuu hin qabne lukkuu lubbuu qabdurraa uumu'uuti وترزق من تشاء بغير حساب يا رب أتي نما فيتف وان فيت كنت حسابا ملئتي يوكا لكويسا ملئتي نما فيتف وان فيت كنت لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء ور ربي في رسولة أمنه أرم كافرا كان ربي في رسول إستهن أمن آناهن قدة من دون المؤمنين مؤمن توت إيسني كافر آلتني مؤمن جبني كافر موسسني جبيسني مؤمن توت لافسني وان ربين إران أوه إسلام إيسني كافر إفرت موسس ومن يفعل ذلك نمني كافر إفرت موسس نمني مؤمن إفرا أتشك أبيه كافر إفت أسكبه فليس من الله في شيء دينا ربي وان أبنه إلا أن تتقوا منهم تقاه يوكا كافر الراس التني إسان إيسي تاتا ملي يو دركين إسن قوت ملي ويحذركم الله نفسه ربين كتات إسات إسن صداتشسة أكا كافر آناهن قدن أكا نما ربت أمن إيفتني. Nama Rabbitti kafare hin jaalan. Nafsahu jechuun qixaaxa isaa, azaaba isaa jechu. Wa ila Allahi almasiir, bakkeen namni itti deebi'u gara Rabbiiti. Bakkiti irraa itti dheeysitan hin jirtu. Waan qixaaxa isaa isinitti fidu ifirraa eega. Waan Rabbiin irraa isin dhoowwe dalaydanii qixaaxa isaa hin mudatina. Qul in tukhfuu maa fi suduurikum, wanni orma mu'minaatin jettu, yoo jaalala kaafiraa gara'atti qabattan takkaa dhoyfattan, aw tubduuhu, takkaa yoo dirree baaftanii kaafira jaalattan, ya'lamuhu Allah, Rabbiin waan isin dhoysitanii fi waan isin mul'iftan hunda ni beeka. ويعلم ما في السماوات وما في الأرض، Rabbiin waan dachi'ii fi samii keessatti argamu hunda beekaa, wanni isarraa dhokatu hin jiru. والله على كل شيء قدير، Rabbiin waa hundarratti dandayaa. Waan inni dandayurraa yoo kuffaara aanaa godhattan isin qixaaxuu guyyaa boru. يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا، guyyaa namuu waan addunyaa irratti dalage if duratti argu, hamtuu taatuu toltuu taatuu. وما عملت من سوء، guyyaa nafseen isa keessa wanni hamtuun isiin dalayde، تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا، isi irraa fagaatuu jaalattu hoggaa qixaaxa nama hamtuu dalagee gartu. تود jechuun jaalattu jechuu, أمدا jechuun akkaan irraa fagaatu. Wanni lubbuun waan hamtuu dalayde argu'uu fi isi itti dhiyaatullee jibbituuf qixaaxa soda'aaf. ويحذركم الله نفسه، Rabbiin qixaaxa isaati isin sodaachisa, akka isinitti hin dallanne waan dallansuu isaa fidurraa fagaadha. والله رؤوف بالعباد، Rabbiin kan gabrootan isaatii rahmata godhu, takkaayuu kan waan gaarii isaan agarsiisee isaan qajeelchu. قل إن كنتم تحبون الله، yaa ergamaa kiyya Muhammad, wanni orma mu'mintootatiin jettu, yoo kan Rabbi jaalattan taatan، فاتبعوني، na jala deema, karaa an dhufeen qabadha، يحببكم الله، gaafas Rabbiin isin jaalata, galata isinii galcha، ويغفر لكم ذنوبكم، dilii teessan hunda isiniif araarama. والله غفور رحيم، Rabbiin nama karaa isaa qabateef araaramu, kan ammallee rahmata isaaniif godhu. قل أطيعوا الله والرسول، wanni isaanin jettu, Rabbii fi rasuula Rabbii dhagayaa, karaa isaa qabadhaa, waan inni itti isin ajaje dalagaa, waan inni irraa isin dhoowwe irraa dhoowwamaa takkaayuu fagaadhaa ji'iin. فإن تولوا، yoo karaa Rabbiiti fi rasuula isaa qabatuu didan, isaan kuffaaraa qixaaxamu'uuf taa'an. فإن الله لا يحب الكافرين، Rabbiin nama isatti kafare hin jaatu. Duuba namni Rabbiin jibbe nama ibidda haqa godhate. Rabbiin nagaya irraa nu haa baasu. إن الله اصطفى آدم ربين آدم أومي مرتته فلته كان أبان ما إسا قد ونوحا أكسما إرجما إسا كان نوح جأمو مرتته كان أبان ما كان لميس إسا قد وآل إبراهيم أكسما إرجما إسا إبراهيم في آلي إسا إسحاق في إسماعيل مرتته يوكا فلته أبوتي أنبيوتا إسان قده كان أكا نبي محمد وآل عمران أكسما آلي عمران مرتته كان نبي موسى في هاروني إيسى إسان الراكد على العالمين ربين جرى دبن كان وان أومهن در إسان چالچسee jira takkaa jara dubbanne kana warra zamana isaanii jiru hundarra isaan caalchise waan nama biraatii hin kennin isaanii kennu'uun dhurriyyatan ba'duha min ba'd rabbiin jara dubbanne san nama gaarii irraa maraxate ilmaan gaarii waan gaarii haala gaarii abbootii isaanirraa dhaala'aa dhufan maraxate ergamoota isaa isaan godhe nama biraa hundarra caalchise. Wallaahu samiicun rabbiin kan waan gabrootan isaa je'u dhagayu aliim kan waan isaan dalagan beeku kan nama maraxatuu haqa godhatuu fi kaan addaan beeku. إذ قالت امرأة عمران يا إرجماخي يا محمد حال جارتي إمران تنحنى جأنين أوديس إساء تكا أودودرو إسئي دبتو يوكا وان جارتين إمران درجت أمتك أوديس وان إسين جت رب إني نذرت لك ما في بطني محررا يا رب واننقر آك أبو سيف قده قد قل أكا رب إبادو ملي مسجد بيت المقدس هكي خدمو ملي وان براهن دلين فتقبل مني يا ربي قداتي ينراك إيبلي يوكان الرجالة إنك أنت السميع العليم أتكا كأنما دقاي يادنما بيخو والنئسين كأت المديرة فلما وضعتها دوبة حنان جارتين إمران هقا ألا ديسو قلبين شبته قالت رب إني وضعتها أنثى والنئسين جته يا ربي ألا أن تلي والله أعلم بما وضعت ربين وان إسين تلي نبيخا وليس الذكر كالأنثى يا ربي إيرتي أنسي خدت ألو خجيلي أكا Dhalaa argadheetii miti jette. Maaliif wanni masjida haa tooyattu'uuf qodhan dhiira malee dhala'aa miti. Dhalaan saala akka argetti dhiiratti makamuun ni jabaata. Akkasuma dhalaan baati irraa dhiiga aadaadhati argaa. Masjida keessa hoggaasan taa'uu hin dandayu. Wa innii sammaytuhaa Maryam duuba waanin dhalesan intalan dhalesan. Maqaa isi'ii Mariyamin baase yookaa moggaase. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. أن isi'ii fi ilmaan isi'illee shayxaanarraa tiysi je'eetin sitti maganfadha jette. Rajiim jechuun darbamaa jechuu. Wanni isiin intala isi'iiti fi ilmaan isiidhaa shayxaanarraa naa eegi jettee kadhatteef, ilmoo dhalattu hunda hoggaa dhalattu shayxaanni ni dhawaa. Tanaaf jetteeti ijoolleen hoggaa dhalattu iyyitee boochi. Duuba Rabbiin Maryamii fi ilmaan isi'ii shayxaanarraa tiise. فتقبلها ربها بقبول حسن. دوب ربين هذا مريم كان مال ما فن ilma qodhaa Rabbii tayu dhaluu oolee jettee rakkattirraa intala isi'ii Mariyam akka gaari'itti irraa qeebalee irraa jaalate. San dura dhalaa masjida haa tooyattu'uuf qodhuun kara'aa miti. Wanni waan kanaaf qodhan ilma of. Rabbiin qeebaliinsa gaarii isi irraa qeebaluun bakka qodhaa isi'ii akka taatu eehamu. Wanni odeeffame, haati Mariyam hoggaa dhaltu intala isi'ii Mariyam huccu'uun marteeti masjida geessitee qaallota masjida Beytul Maqdis eeydun takkaa eegun, intalti tun qodhaa masjidaati, qeebala'aa jetteen. Isaan gaafa san nama 25. Duuba eenyutu isii guddisaa keessatti wal doggon. Maaliif? Isiin intala sheekha isaaniti. Jara san keessa Nabi Zakariyyaatu jira. Wanni isaanin je'e, an obboleettii haadha isi'iitin if jalaa qabaa, anaatu guddisaa aje'een. Haa tayuu ormi kuun hixaadhan malee dinnaan hixaa buufatan. Wanni je'an, hundi keenya bishaan laga Ordonitti qalama darbinaa, namni qalamni isaa bishaan lixee eegasii gubba'atti baye isaatu Mariyam guddisaa je'an. Duuba qalama darbannaan qalamni hundi kan Zakariyyaa malee bishaan keessatti hafee, ammoo kan Zakariyyaa eega lixee bishaan gubba'atti bayee, akkasitti Nabi Zakariyyaan guddisiinsa isiidhaa argate. وأنبتها نباتا حسنا. Akkanatti Rabbiin haadha Maryam hannaadharraa intala isi'ii qeebalee guddina gaarii isii guddisee, mayra gaarii isii magarsee. وكفلها زكريا. Akka Zakariyaan if biratti fuudhee guddisu godhe. Maryam jechuun an Rabbi ibaaddu jechu, ammoo Zakariyaa jechuun kan hoggaa hunda zikrii godhu jechu. Duuba Nabi Zakariyaan masjida Beytul Maqdis keessatti kutaa yookaa girdoo Maryamii jaaree achitti kophaa isi'ii ibaadaa Rabbii gooti. Kan Nabi Zakariyaa malee nam tokkolleen ittin seenne. كلما دخل عليها زكريا المحراب، Nabi Zakariyaan hogguma Maryam takka mihraaba. Bakka Maryam teessu seenu mara wajada cindahaa rizqaa, rizqii jannataati Maryam biratti arga, midhaan jannataati isii biratti arga, asheeta bonaati ganna isii biratti arga, akkasuma asheeta gannaati bona isii biratti arga, waan biyya hin jirre. Duuba hoggaasan nabi Zakariyaan ajaa'iba godhee, qaala yaa Maryamu annaa laki haadha, yaa Maryam, eessaayi midhaan addunyaadhaa hin fakkaanne kana, waytii midhaan akka isaa hin argamne sii dhufu kana argattaa je'een. Maryam takkaa harma hin hoone. Qaalat huwa min cindillaah jennaanin, inni Rabbi biraa naa dhufaa jetteen. Inna Allaha yarzuqu man yashaa'u bighayri xisaab, Rabbiin nama fedhuuf waan fedhu kennaa lakkooysan mal'etti jette. Akka je'anitti Maryam isii daa'imaati tan waytii ilmoon dubbattu hin gayin dubbatte je'an. Darsii dabarte keessatti wannin dubbadhe qissaa Maryami haadha nabi Iisa'a, akka isiin itti dhalattee guddatte. Ammoo amma karaa gabaaba'aan yoon isinii irra deebi'ee dubbadhe akkana: haati Maryam isi'ii dulloomte, yaa Rabbi, ilmoo naa kenni jettee kadhannaan, Rabbiin kenneefi ulfooynan gammaddee waan ilma dhaltu ibseetee, waan garaa isi'ii jiru akka Rabbi ibaaduu malee waan biraa hin dalayne Rabbiif qodhaa goote. Akka masjida tottooyatee khaddamu. Namni masjida khaddamu dhiira. Duuba hoggaa dhalaa dhaltu rifatteeti, yaa Rabbi, dhalaadhan dhalee maqaa isi'ii Maryamin baase, bakka qodhaa dhiiraa narraa qeebalii, isi'ii fi ilmaan isi'illee shayxaanarraa tiisi jettee kadhatte. Duuba Rabbiin irraa qeebalee guddina gaarii isii guddisee, ormi Beytul Maqdis eegu 25 yookaa 7n isii guddisu'utti wal doggomee, isaan keessaa nabi Zakariyaan hixaa isii guddisu'uu argatee, Rabbiin akka isii guddisu isa godhe. Inni nabiyyicha zamana saniiti, ammallee indooyyee yookaa haboo Maryam if jalaa qabaa. Duuba masjida keessatti girdoo yookaa kutaa jaarefii achitti kan nam tokko nabi Zakariyaa malee ittin seenne ibaadaa Rabbii gooti. Duuba nabi Zakariyaan hoggaa masjida seenu hunda nyaata akka biratti gaa'ii kan inni hin fidiniif biratti arga, asheeta gannaati bona biratti arga, kan bonaati ganna biratti arga. Hoggaasan nabi Zakariyaan, yaa Maryam, eessaa nyaata kana argatta je'een. Jennaan Rabbiitu naa kennee jetteen. هنالك دعا زكريا ربه دوبا نبي زكريا هقا ربين هذا مريميف إيغا دلومتي إلمو كنو أرجو هقا ربين مريميف رزقي بيهنجر كنو أرجو هقاسا تكا بكسنتي ربي إفي خدته قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة والنجئ يا ربي الموغاري إفبرانا كني إنك سميع الدعاء أتكنم واسخدته تقيو كنوان إني سخدته كن أوف دنديو هقا فيته أكا فيتتي أكا هذا مريميف ilmoo kennitee Maryamiif asheeta biyyan jirre kennitetti. Fanaadatuhu almalaa'ika duuba malaa'ikan nabi Zakariyaatti lallabdee wahu qaa'imun yusallii fil mihraab isaa masjida keessa dhaabbatee salaatu'utti jiru wanni jetteen anna Allaha yubashshiruka biyaxyaa Rabbiin waan ati kadhatte sii qeebalee ilmaan si gammachiisa ilma maqaan isaa Yaxyaa je'amu musaddiqan bikalimatin min Allah kan kalimaa Rabbii dhugoomsu kalimaan Rabbii nabi Iisa'a wanni inni kalimaa je'ameef isaatu kalimaa yookaa jecha kun yookaa ta'i jecha aatin argame'eefi abba'aan mal'etti duuba Rabbiin ilma nabi Iisaa dhugoomsu nabi Zakariyaa kenne wasayyidan ilma hayyuu kan namni hundi isa jala deemu wahasuuraa ilma dhala'atti hin ida'amne takkaan dhiyaan wanabiyyan min as-saalihiin nabiyyicha tolaa warra tolerraa ta'e qaala rabbi annaa yakuunu lii gulaam nabi Zakariyaan Rabbiin ilma akkanaatin sii kenna je'ee isa gammachiifnan wanni je'e yaa Rabbi akkamitti ilma naa kennita waqad balagani alkibar an nama dulloomee bakka dhuma umri'ii gayee amata 120 jira wamra'atii caaqir jaartin tiyyas masheena amata 98 geesse je'ee akkaataa ilma itti argatu baruu barbaade qaala kadhaalik jennaanin Rabbiin akka je'een siifi jaartii teetirraayin akkumatti ilma isinii kenna je'een Allahu yaf'alu maa yashaa Rabbiin waan fedhe dalagaa wanni isa dhoowwu hin jiru wannummaan Rabbiin nabi Zakariyaa waytii namni ilmoon dhalle ilmo oof isa hawwisiisee akka isa kadhatu godheefuu ilmoo isaa kennee dandeeytii ifii mul'isuufi qaala rabbi ij'al lii aaya duuba nabi Zakariyaan Rabbiin jaartuma isarraa ilmoo isaa kennuu hubannaan waan inni isaa kennu dafee arguudhaa jecha yaa Rabbi alaamaa yookaa asxaa jaartin tiyya ilma naa ulfaayu'uu naa godhi je'een qaala aayatuka allaa tukallima annaasa 3 ayyaamin illaa ramzaa jennaanin Rabbiin akki je'een milikkanni kan kee. Guyyaa 3 nama dubbisuu dadhabuu, yoo harkaan yookaa ijaan akeekuu taate malee. واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار. Ammoo maqaa Rabbii keetitiin zakkari, zikrii heddummeeysi, ganamaa fi galgala, yookaa zikrii waan takka zakkarii waan isaan hin mallerraa isa qulqulleeysi. Ashiyyi jechuun waan waaree boodati, ibkaar jechuun bariisa'arraa hanga waare'etti. Ma'anaan kana guyyaa sadeen kana, ganamaa galgala, halkanii guyyaa, salaatii, Rabbi faarsii, zakkarii, galata isaa galchi jechu. Darsiin وإذ قالت الملائكة يا مريم، وملائكا يوكا جبريل مريم جئ دبدhu: إن الله اصطفاك. Wanni malaayikan Maryamiin jette: yaa Maryam, Rabbiin akka haadha gabricha isaa Iisaadhaa taatu si maraxate, si filate. وطهرك, ammas waan dhala'atti dhufuu fi dhiirti si tuqu irraa si qulqulleeyse. واصطفاك على نساء العالمين, haadha Nabi Iisa'aa si godhuudhan ammallee akka masjida khaddamtu si qopheeysuuf takkaa si qeebaluudhan dhalaa hundarra si caalchise, yookaa dhalaa zamana keetii hundarra si caalchise. يا مريم اقنتي لربك, yaa Maryam, Rabbii akkatti si qananiisee si guddisee gajje'i, ibaadii, galata isaa galchi. واسجدي واركعي مع الراكعين, rukuu'a fi sujuuda godhii warra salaatun wajji salaati. ذلك, wanni Mariyamii fi Nabi Zakariya irraa sii odeessine sun, من أنباء الغيب, oduu durirraayi tasirraa fago'oo tan ati hin dhaqqabin. نوحيه إليك, tan karaa waxyi'iitiin si barsiifnu, tan malaayikaa sitti erginee akka isiin argamtetti sii himnu, yaa ergamaa kiyya Muhammad. وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم, gaafa isaan eenyutu Maryam guddisaa baruudhaaf qalama bishaanitti darbatan, nama hixaan isaa bayu laalu'uuf gaafas isaanin wajji hin jirtu. وما كنت لديهم إذ يختصمون, akkasuma gaafa isaan eenyutu Maryam guddisaa keessatti wal dhaban, kan namuu anaatu guddisa je'u, kan hixaa buufatu irratti walii galan, gaafa san isaanii wajji hin jirtu. Waan kana hundaa wanni beeyten malaayikaa sitti erginee sii himu'uuni akka isiin argamtetti beeyte. يختصمون jechuun wal dhaban jechuu, لديهم jechuun isaan bira jechuu. إذ قالت الملائكة يا مريم, waan malaayikan Maryamiin jette dubbadhu: إن الله يبشرك بكلمة منه. Wanni malaayikan yookaa Jibriil Maryamiin je'e je'ee itti hime: Rabbiin kalimaadhan si gammachiisa. Kalimaa jechuun. Ilma jechu. Wanni kalimaa isaan je'aniif isaatu kalimaa yookaa jecha Rabbii kun jecha'aan abba'aan male'etti argame'eefi. Akkana jechuun ilma Rabbiin argame isaan je'uudhan abbaadhan male'etti argamuun si gamachiisa jechu. اسمه المسيح عيسى بن مريم. Ilma maqaan isaa Iisaadha, kan ammoo maqaan jaalalaa Masiih je'amu. Masiih jechuun kan barakaa qabu jechu, takkaa amna heddommaatu jechu. Wajiihan fi dunyaa, ilma addunyaarratti guddina argatu, ergamaa Rabbii tayu'uu fi mu'jizaa gurguddoo Rabbirraa argatu'uun. Wal aakhira, kan guyyaa boruutis, guyyaa qiyaamatis guddina Rabbi biraa argatu, bakka gaarii jannata keessa, bakka gaarii jannata keessaa isaa kennu'uun, akkasuma shafaa'aa nama fuudhu'uun takkaa nama shafa'uudhan. Wa min almuqarrabiin, kan warra Rabbiin ifitti dhiyeessirraa tokko ta'e. Wayukallimu nnaasa fil mahd, ilma xiqqeenyatti nama dubbisu odoo waytii joollen dubbattu hin gayin. Wakahlaa, kan eega guddateeyis nama dubbisu. Akkana jechuun kan xiqqeenyatti akkuma isaa gudda'atti nama dubbisu, kan dubbiin isaa haala xiqqeenyatii fi haala guddinatillee akkuma tokkoo jechu. Wa min as-saalihiin, kan warra Rabbiin tolcherraa ta'e. Ilma haalli isaa akkanaati Rabbiin sii kennu'uu taa'a jetteeti malaayikan Maryam gammachiifte. Akka san dura nabi Zakariyaa Rabbiin ilma haalli isaa akkanaa fi akkanaati sii kenna jettee gammachiiftetti. Qaalat rabbi annaa yakuunu lii walad. Duuba hoggaa malaayikan Maryam ilmaan gammachiiftu, Maryam akki jette: yaa Rabbi, akkamittin ilma argadha? Walam yamsasnii bashar, dhiirti nan tuyn'ee karaa fuudhatii fi karaa biralle'een jette. Qaala kadhaaliki jennaanin Rabbiin akki je'een: akkasumatti abba'aan mal'etti ilma argatu'uu teessa je'een. Allahu yakhluqu maa yashaa, Rabbiin waan fedhe akka fedhetti uumaa. Idaa qadaa amran, Rabbiin yoo waa uumuu fedhe, fa innamaa yaquulu lahu, wanni waan saniin je'u kun ta'i yookaa argami je'aani, fayakuun, duuba wanni sun ni taati takkaayuu ni argamti akkuma Rabbiin fedhetti. Wanni Maryam akkamittan abbaan malee ilmoo argadha jettee ajaa'iba gootee gaafatteef, yoo isi'iiti ilmoon bishaan haadhaa abbaadhaa malee waan birarraa yookaa akka biratti hin uumamtu jechu. Haa tayuu dubbiin akkasii miti. Maalif? Rabbiin haadhaa abbaa malee nama uumuu dandaya, akka nabi Aadam haadhaa abbaa malee uume. Akkasuma Rabbiin haadha malee ilmoo uuma, akka Hawwaa Aadam qofarraa uumetti. Akkasuma ilmoo haadha qofarraa uuma, akka nabi Iisaa haadha qofarraa uume. Dubbiin nabi Iisaa waan aadaa akkaan beekamtirraa maqe malee waan akkaataa Rabbiin waa itti uumurraa maqee miti. Darsiin. ويعلمه الكتاب. Rabbiin Maryamiin akki je'e, Rabbiin ilma sii kennu san kitaaba barsiisa, takkaayuu waa katabuu barsiisa. Wal hikmata, hikmallee barsiisa. Hikmaan, hikmaa jechuun beekomsa faaydaa qabu jechu. Wattawraata, kitaaba nabi Muusa'aa tawraat isa barsiisa. Wal injiil, kitaaba injiil je'amu isarratti buusee barsiisa. Warasuulan ilaa banii Israa'iil, ammallee ilma sii kennu san banii Israa'iil yookaa yahuuda'atti isa erga, jallinarraa isaan deebisu'uu jecha. Annii qad ji'tukum bi'aayatin min rabbikum. Duuba Rabbiin nabi Iisaa yahuuda'atti erginaan wanni je'een, Rabbiitu isinitti na ergee, akka Rabbiin keessan na erge milikkataanin isarraa isinitti dhufee na dhugo'oomsa'aa natti amanaa je'een. Annii akhluqu lakum min ax-xiini ka hay'ati ax-xayr. Milikka an ergamaa Rabbii tayu'urraa tokko, biyye irraan waan akka shimbirro'oo bordodarraa isinii tolchee yookaa dhawee, fa'anfukhu fiihi, duuba hogga an hafuura itti afuufe, fayakuunu xayran bi'idhnillaah, shimbirroo tayee barara qudraa Rabbiitin. Akkasitti raarattii bordodarraa tolchee itti afuufee bararsiise, fedhii Rabbiitin isaanii laalee argu. Wa ubri'ul akmaha, akkasuma nama ija malee dhalaten fayyisa. Wal abrasa, nama dhukkuba qaama nama addeessu qabus nan fayyisa, kan zamana san warri qoricha beeku wal'aanuu dadhabe. Duuba guyyaa tokko keessa nama dhukkuba kana qabu, nama dhukkuba barasaa qabu 50,000 fayyise du'aa'iidhan, sharxii Rabbitti amanuudhatiin. Wa uhyil mawtaa bi'idhnillaah, ammas milikkata an ergamaa Rabbii tayu'urraa nama du'en fedhii Rabbiitin jiraachisa. Duuba ka'eeti isaan irra barbaannan nama hedduu jiraachise, kan akka Aazar ilma dullatti'ii intala Aashuur, kan eega isaan jiraachise turanii ilmaan horanii du'an. Akkasuma Saam ilma Nuuh jiraachisee, haa tayuu hogguma san hoggasuma du'e. Wa unabbi'ukum bimaa ta'kuluun, ammas waan nyaattanii gara'aa qabdan isinittin odeessa, kanin hin argin, kan nam tokko nattin odeessin. Wamaa taddakhiruuna fi buyuutikum, ammas waan hin nyaatin kan manatti ol kaayattanis isinittan odeeysa, kanin hin argin, kan nam tokkollee nattin odeessin. Duuba namuu waan inni nyaate fi waan inni nyaatu'uu ol kaayate itti himuu ture. Abalu ati waan kana nyaattee, waan kana nyaattee dhufte, waan kana nyaatu'uu teessa je'ee. Inna fi dhaalika, waan dubbanne san keessa, la aayatan lakum, milikkataatu isiniif jira, akkan an nama Rabbiin erge taye. In kuntum mu'miniin, yoo kan dhugo'oomsitan taatan. ومصدقا لما بين يدي من التوراة. Ammas Nabi Iisan wanni Yahuuda'aan je'e, anaa waan Rabbiin na dura buuse Tawraat dhugo'oomsun isinitti dhufe. Wali'uxilla lakum ba'da alladhii hurrima alaykum, ammas wanni Rabbiin na ergeef akkan waan garii kan Tawraat keessatti irraa dhoowwamtan isinii geessisu'uufi. Wanni Yahuudan Tawraat keessatti irraa dhoowwamte moora, qurxummi, foon gaalaa nyaatu, guyyaa sabti'ii dalagu. Duuba Nabi Iisan dhufnaan waan dubbanne kana halaal isaanif godhe. Waji'tukum bi'aayatin min rabbikum, ammas akki je'een, Rabbii keessanirraan mu'jizaadhan isinitti dhufee tan akkaan takkaa akkan an ergamaa Rabbii takkaa ergamaa isaa ta'e isin beeysiftu. Fattaqullaha, Rabbi sodaadha'aa itti amanaa, wa axiicuun, waanan an isiniin je'u dhagayaa, waanin isiniin je'utti dalagaa, wannin an itti isin yaamu Rabbii tokkichatti amanuu faadha, tokkummaa Rabbii yaada. Inna Allaha rabbii wa rabbukum, Rabbiin yookaa Waaqni Rabbii kiyyaa fi keessanille'ee, Rabbii wahayyuun nu qananiise, fa'buduuhu, isaa gad je'aa, waan inni itti isin ajaju dhagayaa. Haadhaa siraaxun mustaqiim, wannin an itti isin yaamu kun karaa qajeelaa jannatatti nama geessuu beekaa je'een. Duuba Yahuudan waan Nabi Iisan itti isaan yaamu dhagayuu diddeeti isa kijibsiifte. Falammaa axassa Ciisaa minhumul kufr, Nabi Iisan hoggaa Yahuudan isa kijibsiiftee inumaa isa ajjeesu'uu muratuu isi'ii beekhu takkaa hubatu. Qaala man ansaarii ila Allah, ashaabota isaatin eenyu namni na gargaaree yookaa naa tumsee karaa Rabbii wajji yaanu je'ee nama isatti amanu kan qalbi'iin isaa wajji jiruu fi kaan addaan baru'uu jecha. Qaala alhawaariyyuuna naxnu ansaarullah, jennaan hawaariyyoonni ashaabonni Nabi Iisa'aa warri dura dursoo itti amane akki je'e, nuutu sii tumsee si wajji dhaabbata. Aamannaa billaah, nuti Rabbii tokkichatti amanne, washhad bi'annaa muslimuun, yaa Nabi Iisa, akka nuti islaama taane ragaa nuu bayii je'aniin. Rabbanaa aamannaa bimaa anzalta, ammas akki je'an, yaa Rabbii keenya, nuti waan ati buufte injiilitti amanne, wattaba'na rasuula, Nabi Iisaa jala deemne, faktubnaa ma'a shaahidiin, warra tokkummaa kee ragaa bayee rasuula kee dhugo'oomserraa nu godhi yookaa nu katabi je'an. Hawaariyyuuna jechuun ashaabota Nabi Iisa'aati jechu. Wamakaruu, duuba ormi Yahuuda'aa Nabi Iisaa ajjeesu'uuf makrii godhan yookaa mala dhawan. Wamakara Allah, Rabbiin mala hamaa isaan nabii isaa Iisa'atti dhawan takkaa isa ajjeesuudhaa lafa kaayatan duraa balleessuudhaf if qabee jira. Wallaahu khayrul maakiriin, Rabbiin mala. Mala warri waan hamtuu dalagu'uu deemu baasu hundarra caalu beeka. Mala isaanitiin balleessu beeka. Rabbiin tanaaf mala yahuuda'aa harkaa balleeyse. Maalif yahuudan nama nabi Iisaa ajjeesu gootee mana inni jirutti erginaan namichi sun nabi Iisaa ajjeesu'uu mana san itti seenee duuba nabi Iisaa mana sanii dhabnaan mana sanii baye. Hoggaa inni bayu Rabbiin namicha san nabi Iisaa fakkeessee duuba ormi yahudi'ii kan mana nabi Iisan keessa jiru saniin marsee dhaabbatu hoggaa namichi isaanitti gabbayu kan nabi Iisaa fakkaatu nabi Iisaa je'anii dhawanii ajjeesan. Ammoo nabi Iisaa malaayikan sammuu manaa cabsitee mana sanii baaftee samii geessitee ajjeechaa yahudi'ii jalaa isa baafte. Akkanatti malli Rabbii mala namarra jaba'aa Rabbiin nu garsiisa. Darsii Rabbiin keenya nabi Iisaa abbaa malee haadha qofarraa uume, akkuma nabi Aadam haadhaa abbaa malee uume. Duuba Rabbiin nabi Iisaa orma yahuuda'aa qajeelchi je'eeti erge. Mu'jizaa inni ergaa isaa tayuu beeysiftu isaa kennee haa dhugo'oomsanii qajeelan jecha'aaf. Haa tayuu yahuudan itti amanuu didde, inumaa ilma abbaan qabne jettee isaa fi haadha isallee arrabsite. Hoggaasan nabi Iisan Rabbi kadhatee isaan abaare. Duuba Rabbiin nama 330 yahuuda'arraa karkarroo godhe. Sanumaa wajji yahuudan hin qajeellee maayyii keessa wanni irratti walii galte nabi Iisaa ajjeesuudhaa. Tanaaf jecha jara isa ajjeesu itti godhanii manatti marsanii isaan keessaa nama mana nabi Iisan jiru san seenee ajjeesu godhanii itti gan. Tana jidduu Rabbiin malaayikaa ergee malaayikan sammuu mana saniitin nabi Iisaa fuutee samii baafte. Duuba Rabbiin hamtuu yahuudan nabi Iisa'aaf yaadde isaanumatti deebisu'uu jecha namicha nabi Iisaa ajjeesu'uuf mana san seene nabi Iisaa fakkeessee yahuudan hoggaa namichi sun nabi Iisaa dhabee manaa gabbayu nabi Iisaa seeyanii namicha san ajjeesan. Namichuma ifii ergan odoo an Iisa'aa miti je'ee iyyuu ajjeesanii fannisan. Akkanatti Rabbiin Iisaa gabricha isaa ajjeechaa yahudi'ii jalaa baase. Akkanatti Rabbiin makrii yahuuda'aa harkatti balleesse. إذ قال الله يا عيسى، يا إرجماخي يا محمد، والربين نبي عيسى أن جئ دبتلو واني إني جئين إني متوفيك يا عيسى أن سفودة يهودا جدودا سباس يوكا هكاكي سيكن تكايو سيفن قوتا. Gaafan an guyyaa akkanaati duuta je'ee mure duuta malee yahudan sin ajjeeftu takkaa si ajjeesuu hin dandeessu jechuu. Waraafi'uka ilay, yahudaa jiddu'uun gara sami'ii ol si fuudha sumaa jiru. Wamuxahhiruka min alladhiina kafaruu, balaa yookaa makrii yahuda arraayin si xahaarsa. Ormi yahuda'aa dhiiga kee gannaqu irraan si qulqulleeysa, isaan jiddu'uu si fuudhetan samii si geessee malaayikaa keessa si geessa takkaa si geessee hammeenya yahuudi irraa si fageessa. Wajaacilu alladhiina ittaba'uuka, warra sitti amanee ati gabricha rabbii tayuu dhugoomse, fawqa alladhiina kafaruu, warra sitti kafare kan yahuda'aatii olan isaan godha, ilaa yawmi alqiyaama, hanga guyyaa qiyaama'atti humnaa fi malalle'een. Thumma ilayya marji'ukum, eegasii hundi keessan eega duutanii gama kiyya deebitanii, fa'axkumu baynakum, duuba isin jiddu'uttin firdii godha, fiimaa kuntum fiihi takhtalifuun, waan irratti wal dhabdan yookaa wal moromtan hunda keessatti anaatu dubbii teessan mura, anaatu nama isinirraa haqarratti jiruu fi kaan addaan baasa, anaatu kaafiraa fi mu'mina addaan fooya. فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا، duuba warra rabbitti kafaree fi warra ergamoota morome qixaaxa hamaa jabaadhan qixaaxa, fi dunyaa wal aakhira, addunyaa fi aakhiraattin isaan qixaaxa. Addunyaa irratti nama isaan ajjeesu, kan isaan booji'u, kan gibira isaan kennisiisu isaanirratti moosisu'uun, ammoo aakhiraatti ibidda azaabaa isaan seensisu'uun. Wamaa lahum min naasiriin, nama isaanii dirmatu kan qixaaxa jalaa isaan baasu hin qaban. Wa amma alladhiina aamanuu, ammoo warra rabbitti amanee ergamoota isaa mara dhugoomse, wa camilu saalihaat, kan waan gaarii dalage, waan addunyaa aakhiraatti namaa tolu dalage, fayuwaffiihim ujuurahum, rabbiin galata dalagaa isaanii qabdu isaanii kenna. Wallahu laa yuhibbu الظaalimiin, rabbiin warra waa balleeysu hin jaalatu. Ma'naan kanaa isaan qixaaxa jechuu. Dhaalika, waan dubbannee dabarsine kan qissaa yookaa odu duroo nabi Iisa'atti rarraatu, tan haadha isaa tan nabi Zakariyya'aati fi ilma isaa Yahya'aa, oduu san mara yookaa waan san cufa, natluuhu alayka, nuutu malaayikaasitti ergee si odeysa takkaayuu si qaraasifna. Waan sirraa fagoodha kan karaa kanaan mala'etti beekuu hin dandeenye. Min al-aayaati, wanni sii odeessine sun mu'jizaa akka ati ergamaa kiyya taate ragaa sii baatu. Wadhikri alhakiim, ammallee wanni si barsiifnu qur'aana hikmaa qabu. Dhikri jechuun qur'aana beekomsa faayida'aa qabu kan waan hin beeyne. Nama barsiisu, kan waan irraanfatan nama yaadachiisu jechu. Darsi akka yaada Islaamaa kan Rabbiin Qur'aana keessatti Nabi Iisa'arraa nuu odeessetti, Nabi Iisaa Rabbiin abbaa malee haadharraa uume. Eegasii Yahudaa qajeelchi je'ee ergee, Yahudan itti amanuu diddee ajjeesu'uu marsitee, mana inni keessa jiru sanitti nama erganii ajjeesi je'aniin. Jennaan nama haa ajjeesu'uu itti ergan san Rabbiin Nabi Iisaa fakkeessee, duuba Yahudan saahiba isaanii kan Nabi Iisaa Rabbiin itti fakkeesse san ajjeesanii fannisan. Ammoo Rabbiin Nabi Iisaa isaan harkaa baasee samii malaaykaa keessa geesse. Duuba Nabi Iisan hanga qiyaaman dhiyaattutti malaayka'aa wajji samii lammeeysa'aa keessa taa'a. Ammoo gaafa qiyaaman dhiyaatte sami'ii bu'eeti kufrii balleessee karaa Islaamatiin nama hunda ajaja. Duuba eega amata yookaa bara 7 taa'ee du'ee Madiina'atti Nabi Muhammad maddi'itti qabrii ashaab Umaritti aanfamee awwaalama. Akka yaada Islaamatti Nabi Iisan nama kan Rabbiin akkuma waan biraa uumetti uume. Nabi Iisan gabricha Rabbiiti. Akkuma wanni biraa hundi gabroota Rabbii taate. Nabi Iisan ergamaa Rabbiiti. Kan akkuma anbiyoonni yookaa ergamoonni biraa ergametti ergame. Nabi Iisaa Yahuudan hin ajjeefne, samiidha jiraa, bu'uudhaf jiraata. Ammoo Yahuudan wanni yaaddu Iisan abbaa malee latee diqaala'a je'anii inumaa ajjeesu'uu itti ka'anii, inumaa ajjeefnee fannifnee yaadan. Ammoo nasaaran yookaa ormi kiristaanaa kan eega Nabi Iisan dabree argaman irra hedduun isaanii wanni isaan yaadan Nabi Iisan abbaa malee dhalatee Rabbi yookaa ilma Rabbii tii yaadan. Ilma Rabbiitii Yahuudan Rabbii keenya nurraa ajjeeftee rarraaftee je'aniiti muka Yahuudan namicha Rabbiin Iisaa fakkeessee ajjeeftee irratti rarraafte kabajanii guddisan. Duuba isaanii akkasitti jiru Rabbiin Nabi Muhammad ergee waan haqaa kan Nabi Iisa'atti rarra'u Qur'aanan odeesse. Duuba hoggaasan ormi kiristaanaa yookaa nasaara'aa dubbii Qur'aanaa fudhatuu didanii qissiisota takkaa qeessota isaanii Nabi Muhammaditti erganii, wanni Nabi Muhammadiin je'an takkaayuu Nabi Muhammad gaafatan, ati Iisaadharraa waa dubbattaa, mee yaada kee kan Iisaadharraa qabdu nuu himi jennaan, Nabi Muhammad akki je'een: Iisan gabricha Rabbii kan Rabbiin dandeeytii isaatin Mariyamirraa abbaa malee uume je'een. Jennaan qeesonni takkaa qissiisonni akki je'anii Nabi Muhammadiin moroman: Iisan eega abbaa malee dhalate inni Rabbi malee waa namaa miti je'an. Duuba Rabbiin isaanirratti deebisu'uu jecha. Aayata as deemtu tana nabi Muhammad irratti buusee akki je'e. إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب. Haalli Iisaadhaa Rabbi biratti uuminsa keessatti akka haala Aadami kan biyya irraa isa uumee, ثم قال له كن فيكون, kan eegasii nama ta'i jennaanin nama ta'i. Duuba akkuma Aadamiin haadhaa abbaa malee dhalate yookaa uumame Rabbi hin je'amne, Iisan Rabbi hin je'amne. Maalif? Silaa odoo abbaa malee dhalatuun Rabbi nama goote, nama haadhaa abbaa malee uumameetu Rabbi ta'e. Mee namni bakka dhiinni bayuun ollaa fincaani fi udaanitiin akka namuu beekutti dhalate kan nyaatee dhugu akkamiin Rabbi ta'e? الحق من ربك فلا تكن من الممترين. Waan dubbii Iisa'aa keessatti hayni yookaa dhugaan waan Rabbiin siif odeesse shakkii hin qabaatin yookaa warra mamurraa hin ta'in. Ma'naan kanaa qissaan yookii dubbiin Iisaadhaa waan Nasaara'aa fi Yahuudan odeessituu miti, waan Rabbiin Qur'aana keessatti isinii dubbate orma Yahuuda'aati fi orma Kiristaanaa dubbii Iisa'aa keessatti hin dhugo'oomsinaa jechu. فمن حاجك فيه. Duuba nama dubbii nabi Iisa'aa keessatti siin morome, من بعد ما جاءك من العلم, eeguma Rabbiin dubbii Iisa'aa tan haqaasii hime takkaasi beeysise, فقل, akki isaanin jettu: تعالوا, eega waan Rabbiin odeesse qeebaluu diddanii kijibsiiftan, koottaa wal abaarraa, akka Rabbiin nama haqirratti hin jirre balleessu. ندعو أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم. Akkaatan itti wal abaarru ilmaan keenya nuti yaammannee isinis ilmaan keessan yaammattanii, beera keenya yaammannee isinis beera keessan yaammattanii, nuufi isin waliin bakka takkatti baanee hundi keenya walitti qabamnee, ثم نبتهل, duuba Rabbi kadhannee, فنجعل لعنة الله على الكاذبين, abaarsa la'nata Rabbii nama kijiba irratti buufna. Yaa Rabbi, nu lamaanirraa nama dubbii Iisa'aa keessatti kijibu balleessi jennee wal abaarraa koottaa ji'iin. إن هذا لهو القصص الحق. Yaa ergamaa kiyya Muhammad, wannin sii odeeyse kun dubbii haqaatan shakkii hin qabne beeki. وما من إله إلا الله. Rabbii tokkicha malee Rabbiin biraa hin jiru. Iisan Rabbii miti, wanni biraa Rabbii miti. وإن الله لهو العزيز الحكيم. Rabbiin isa wanni isa injifatu hin jirre kan waan malu malee hin dalayne. فإن تولوا, Ormi kiristaanaa yoo waan Qur'aanni ji'u qeebaluu didanii ammallee kakatuu didan. فإن الله عليم بالمفسدين ربين ور كرابد الرجر نبيخا إسان كتات أوتاء اتئيسي درسي. قل يا أهل الكتاب واني ور كتابة أنجدت يا ور كتابة يا ور توراة في إنجيل إسان يهود في نصارى تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم كوتا وانو في إسنيف والقطع كان نلمانو والقطعس أبنا وان توراة اتئسيام كان إنجيل اتئسيام.